بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهندي xiqqumatti mooyti. Obboleeyyan Islaamaa, addunyaan tuni bakkuma saditti qoodamti. له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. Waan daleynee dabarsine, umrii teenya ta dabarte, akkasuma ta fuula keenya dura ganaa dhuftu, akkasuma ammallee ta amma irra jirru qofaa jechuu. Ta dabarsine hamtuu taatus gaarii taatus dabartee jirti. Ta ganaa itti dhufnus rabbumaatu beeka. Warra gaarii dalagu nu haa godhu fuula keenya durallee. Akhiraa fuula keenya dura jirtullee rabbiin nuuf haa tolchu. Takka ta amma irra jirru ta sadaffaa duuba tana ta nuti dalaguu qabnu, ta nuti irratti jajjabaachuu qabnu. Ibnul Qayyum Al-Jawziin rahimahullah waan je'e, waa saddeet waan qoma namaaf bal'isurraa hiije. Ka duraa tawxiida qabaachuudha. Dura ilmi namaa tawxiida qabaachuudha. Lammaffaan ilmiidha, beekumsa. Yoo humaa hin beeyne waa takka illee carraaqachuu hin dandeessu, khayrii fi duniyaallee. Sadaffaan al-inaaba, tawbaa, gara rabbiitti deebi'uudha. Tawbachuudha dilii teetirra. Osoo diliin qaama kee guutuu wal geessee jirtu wanni ati dalaguu dandeessu takka illeen hin jirtu. Akkasuma yaa rabbi waan akkanaa naa godhi jettee kadhachuullee hin dandeessu. Dura qulqullaahuu qabda dilii teetirraa jechuu. Afuraffaan adhikru, zikrii rabbiiti. Zikrii rabbii godhuudha. Galgalaa fi ganama, halkanii fi guyyaa, yeroo teessu, yeroo kaatu, yeroo deemtu, yeroo cufaa'u arrabni kan kee zikrii rabbiirraa si goggoguu hin qabu jechuu. Akkasuma ammallee ta shanaffaadha, namatti tola oolu, namaaf nasiyaa yaadu, nama sirra guddaa kabajuudha, kasirra xiqqaatiifillee akkasuma rahmata godhuudha. Tola namaaf ooluu jechuu shanaffaadha. Jahaffaan ashujaa, jeeyina ta'uu, hin sodaatami malee hin sodaatin. Akkasuma torbaffaan histii namaaf godhuu dhabu. Saddeettaffaan jecha tirfiiti. Jecha tirfii hizaabaa baaftee nyaatallee haa ta'u wama hunda keessattuu hizaabaa bahuu hin qabdu jechuu. Hattaa nyaata keessatti yoo hizaabaa baate ibaadaa rabbi godhachuu hin dandeessu. Lafaa'uu kaatee soso'uu hin dandeessu. Kaatee carraaqqachuu hin dandeessu. Duniyaa irratti carraaqqachuu hin dandeessu, aakhiraallee carraaqqachuu hin dandeessu jechuu. Yaa obboleeyyan Islaamaa, waa saddeettan kanaa jee Ibnul Qayyum Aljawziin rahimahullah wanni qoma namaaf bal'isu. Rabbiin guddaan diiniin qoma teenya nuuf haa bal'isu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.